آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. إن الذين آمنوا jarri dhugoomsanii jedha, wahdaaniyyati tokkichummaa kiyyaa warri dhugoomsanii, بالإيمان بموسى, nabi Muusaatti amanuudhaan jarri tokkichummaa kiyya dhugoomsanii jedha. ثم كفروا. إن الذين كفروا، إن الذين آمنوا jarri dhugoomsan jedha Rabbiin guddaa, wahdaaniyyati tokkichummaa kiyya, بالإيمان بموسى, nabi Muusaatti amanuudhaan, بالإيمان بموسى ثم ergamuu nabi Muusaatti amananii immoo كفروا kan morman, wahdaaniyyati tokkichummaa kiyya kan mormanii, بالكفر بعزير, Cuzayritti kafaruudhaan tokkichummaa kiyya kan mormanii jedha Rabbiin guddaan. ثم آمنوا. ثم آمنوا, ammoo eeganaa kan dhugoomsa, wahdaaniyyatii tokkichummaa kiyya kan dhugoomsanii jedha Rabbiin guddaanii. ثم ازدادوا كفرا. ثم آمنوا, eeganaa kan dhugoomsan, wahdaaniyyatii tokkichummaa kiyya, بالإيمان بعزير أيضا, Cuzayritti amanuudhaan tokkichummaa kiyya kan dhugoomsanii, ثم آمنوا, eeganaa kan dhugoomsan, wahdaaniyyatii tokkichummaa kiyya, بالإيمان بعزير أيضا, Cuzayritti deebi'anii toobatanii amanuudhaan, ثم كفروا. ثم كفروا. ثم كفروا, eeganaa kan morman, wahdaaniyyatii tokkichummaa kiyya ثانيا lammaffaa kan mormanii, بالكفر بعيسى, nabi Ciisaatti kafaruudhaan, nabi Ciisaa diduudhaan, nabi Ciisaan ergamaa miti jechuudhaan, inni Rabbi jedhanii rabbummaa isaa qarraruudhaan eeganaa kan kafaran, بالكفر بعيسى, kufr nabi Ciisaatti kafaruu jalaa diduudhaan kan tokkichummaa kiyya morman. ثم كفروا ثانيا، ثم كفروا, eeganaa kan morman, wahdaaniyyatii tokkichummaa kiyya ثانيا lammaffaa, بالكفر بعيسى, nabi Ciisaatti kafaruudhaanii jedha Rabbiin guddaan. ثم ازدادوا كفرا. ثم ازدادوا كفرا. ثم ازدادوا, eeganaa kan dabalatan, كفرا بمحمد, egaa nabi Muhammaditti kafaruudhaan kufrii kan dabalatan. ثم ازدادوا, eeganaa kan dabalatan, كفرا jennaan kufrii kan dabalatan, ثالثا sadaffaa, بالكفر بمحمد, nabi Muhammadii mormuudhaan kan tokkichummaa kiyya didanii jedha Rabbiin guddaan. لم يكن الله ليغفر لهم. ثم ازدادوا كفرا, eeganaa kan kufrii dabalatan, mormii dabalatan, mormii kiyya, tokkichummaa kiyya mormuuti waan ta'eef. ثم ازدادوا, eeganaa kan dabalatan, كفرا لوحدانية, mormuu tokkichummaa kiyya, بالكفر بمحمد, nabi Muhammaditti kafaruudhaan, لم يكن الله, Rabbiin olaan hin taane, ليغفر لهم kan jaraaf dhiisu, ذنوبهم zambii kufrii jaraa kan jaraaf dhiisu hin taane, ولا ليهديهم kan jara qaceelchus hin taane, سبيلا jennaan karaa haqaatti, إلى سبيل الحق والدين والتوحيد، سبيلا أي إلى سبيل الحق والدين والتوحيد, gara karaa dhugaatiif, gara karaa tawhidaatiif, diina islaamitti Rabbi jaran qaceelchuu jedha. ففيه إشكال, isa keessaa ishkaalatu jira. هل الشخص الواحد, silaa namuma tokkotu, آمن اثنين وكفر ثلاثا, lama amane sadii kafare jedhamee, أم أشخاص؟ ففي هذه الآية إشكال كبير, آية kana keessa rakkoo guddaatu jira. في قول هل شخص واحد آمن اثنين وكفر ثلاثا, ergamtoonni hundinuu ergamtoota Rabbiiti jechuu dhiisee asuma taa'e kan nabi Muusaa mormu, Uzayritti immoo amanu, ay lakki, Uzayri sunis immoo sirrii miti jedheetti kafare, ammoo deebi'ee lakki sirriidha jedhanii Tawraatumaan hojjeta innis jedhee kan itti amanu, achii ka'e nabi Iisaatu immoo rasuula ergamaadha, Kiristoos ergamaadha jedhee kan itti amanu, achii ka'e immoo didee immoo isumayyuu inni naan taane kan jedhee morme hafu, nabi Muhammadi. Addunyaa irratti ergameera jedhamu kunis naan taane tikikila idellem jedhee kan kafaru i'tiqaadatu lama amanee sadii kafare malee fashaksu waaxidun namuma tokkotu kana hojjete fashaksu المؤمن مرتين والكافر ثلاث مرار شخص واحد نما tokko jechuutu. وهذا القول هو القول الراجح. Qawliin kun qawlii caalaatu isa kana. وإلا yoo kana hin jedhamne فالقول الثاني qawliin lammaffaan فهم أشخاص jarri nama adda addaati. فالمؤمن بموسى kan nabi Muusaatti amane أبوه abbaa isaati. والكافر بعزير ابنه kan Uzayritti immoo kafaree ilma isaati. والمؤمن بعزير أيضا kan Uzayritti immoo deebi'ee amane هو الابن نفسه ilmuma isaa sana deebi'ee toobate. والكافر بعيسى kan nabi Ciisaatti immoo kafare ابن ثالث ilma sadaffaadha. والذي ازداد الكفر بمحمد ابن الرابع ثم كفروا. ثم القوم الذين كفروا بعيسى eeganaa قوم النبي عيسى كفرا ثم ازدادوا كفرا. ثم القوم الذين ازدادوا كفرا eeganaa قومين warra nabi Muusaatti kafare irratti ammoo qawmiin biraa argamanii kufrii immoo nabi Muhammaditti kafaruu dabalanii isa jarri durii nabi Ciisaa morman irratti mormitoonni biraas mormaan haqa rabbii ergamtoota kan mormu qawmiin tokko nabi Ciisaa mormaa qawmiin tokko nabi Muusaa mormuudhaan dabalaman malee kufrii sila qaban irratti qawmiin jiru dabalachuu miti قول الثالث kuni. فالقول الراجح qawliin caalaan هو شخص واحد inni nama tokko jechuutu caala. فالإيمان مرتين lama amanuun اعتقادي والكفر ثلاث مرار gisee sadii kafaruun اعتقادي اعتقاد شخص واحد تقلب خمسة تقلبات yaaduma nama tokkootu gisee shan garagalee lama kafaree sadii amane amanuu danda'a. Garuu inni eenyu jennaan ummata nabi Muhammad irraa ta'eeti jechuutu caala. Nabiyyuma tokko jala taa'e. Nabiyyi tokko irratti miti kun. Nabiyyi tokko irratti miti nabiyyi sadi afur hedduu deemu. Nabiyyi sadi hedduu deemu yoo deemsisan baay'ee bareedaadha. Nabi Muusaa, Nabi Ciisaa, Nabi Muhammadin ulul azmi salaasa Nuuxi miti tokko moo Ibraahim ulul azmi keessa? Ulul azmi nama meeqa afuri miti? Shani? Ulul azmi keessaa sadiitti kafare yoo jedhanii miijjata haalli jedhama. بشر المنافقين. Uzayris nabiyyiidha. Rasuula nabiyyi. بشر المنافقين. بشر jennaan odeysi المنافقين أخبر المنافقين munaafiqtootaaf himi. بأن لهم عذابا أليما. بأن لهم jennaan jaraaf عذاب جهنم بأن الثابت لهم kan jaraaf ragga'e عذابا أليما عذاب laaleysaadha jedhiitti odeysiif munaafiqtootaa fi gammachiisi jechuun odeysi jechuudha ma'anaan isaa kun maal kenna jennaan namuma tokko kenna. وهذه الآية الثانية آية 138 تدل على أن الشخص المنافق شخص منافقات تقلب هممه yaada isaa garagaggale خمس مرات gisee shan كفر اثنين وآمن ثلاثا lama kafaree sadi amane aayata kanatu akeekaa dudduuba isaa munaafiqatu shan miti sagal ta'uu dandeeyse munaafiqni shan yaada shan kaasuu miti sagal yuusuu dandeesse sagal yuusuu bifa sagal baasuu dandeesse bifti sagal jiraa sila jennaan jira kalariin sagal bifa sagal baasanii zaahira fakkaachuudha rabbis na eegu munaafiqni bifa sagal taate kanaafuu aayanni 138ffaan jarri bifa sagal baase bifa shan baase sun munaafiqa jechuu akeeke بشر المنافقين jedhee itti aanse إن الذين آمنوا nis munaafiq zaahira amanuudha Muusaa ثم كفروا بعزير ثم آمنوا بعزير ثم كفروا بعيسى ثم ازدادوا كفرا بمحمد. بشر المنافقين الذين تقلبوا خمس مرار خمس تقلبات. Gammachiisi, odeysiif munaafiqtoota. Bashir, odeysi, almunaafiqiina, munaafiqtoota, alladhiina taqallabuu, jara gaggala gara gaggalan, khamsa taqallubaatiin, gara gaggaluu shan kan gara gaggalaniif himi. Maal? Bianna lahum, jaraaf, azaaba jahannama, azaaba jahannamaatu jira jedhiiti, aliiman, laaleysaa kan ta'e. Alladhiina yatta الذين يتخذون الكافرين أولياء. بشر المنافقين. الذين في محل الجر صفة للمنافقين. بشر مضاف، المنافقين مضاف إليه، مجرور بالمضاف وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة، لأنه من الجمع المذكر السالم الذي رفعه بالواو، نصبه وجره بالياء، النون عوض عن الحركة التنوين في الاسم المفرد. الذين في محل الجر صفة للمنافقين. بشر المنافقين الذين، gammachiisi المنافقtoota jara، odeysiif munaafiqtoota jara، يتخذون الكافرين، jara kaafirtoota taasifatan sanaaf odeysi، أولياء، jaalallee garaa keeysaa warra taasifate. Walaa maalii jedha aayatichi ta'u? ولا تتولوا من الذين تولوا. Namni itti guute haafizni isin keessa hin jiru jechuudha. Duutan qaba. Anillee maanaa isaayyuu nan himaa matinii yoo hin dadhabes. ولا jedhu لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، jaalallee garaa keeysaan taasifatinaa utuu jedhamu، إلا أن تتقوا منهم تقاة، yoo zaahiruma sodaattanii ittiin bultan malee utuu Qur'aanni jedhu، ولا تطع الكافرين والمنافقين، kaafirtootaan munaafiqtootaan hin bulin، ودع أذاهم وتوكل على الله، cinqaa jaraa sodaachuunis، ودع أذاهم أي دع خوف أذاهم، utuu Rabbi jedhu jara kaafirtoota taasifatanii sanaadha. بشر، odeysiif، المنافقين، munaafiqtootaaf، بأن لهم عذابا أليما. الذين، jarri jara، يتخذون الكافرين، kaafirtoota taasifatanuudha، أولياء، jaalallee garaa keeysaa، من دون المؤمنين، mu'mintoota dhiisanii. أيبتغون يبتغون عندهم العزة. Ah, jedhe Rabbiin guddaan, madkuulli hamzaa ni gate ga, madkuula hamzaa yi gate beekaa Rabbiin olaan. أيتولون الكافرين دون المؤمنين، in jaallatti kaafirtoota mu'mintoota dhiifte jaallatti. ويبتغون، ni barbaaddii munaafiqtoonni، عندهم، kaafirtoota dadhabaa tottoraa bira barbaaduu jedha. العزة، العزة jennaani cimina biraa barbaadu, cimina gooftummaa, cimina azaabaa jalaa jara najaa jara baasuu barbaadu jedha. فإن العزة لله جميعا. فلا يطلب، إن barbaadin، أحد، nam tokko، العزة عند الكافر، عزة kaafira biran barbaadin. Maaliif jennaan، لأن العزة، jabeenyi dhugumaa، لله، kan Rabbiiti، جميعا jennaan hundumti isaatu kan Rabbiiti, maa kan gooftaa guddaati, kan Allahaati. Maal gocha kaafirtoota bira barbaada munaafiqtoonni quwwaa jedha. Kaafira bira quwwaan hin jiru. Quwwaan isaa maal jennaan, quwwaan isaa cimaan nyaata ittanee boola'uu dandeenya. Namumti kun dhugaa isumaa Rabbi dandeessise, nyaachisee isinii galeera miti? Garaa keessatti daakee fi albaasisuu kan danda'u eenyunni? Rabbii guddaan. Hammuma sana Rabbi isa dandeessisuu qaldii miti. Diinii balleessu, Rabbiin qeequ, Nabi Muhammadiin qeequ, Islaamummaa diiguu dhiisaatii kaafirri ofii isaatiin nyaatee boola'uu hin danda'u yoo Rabbi boolaasise malee. Kana beekuu qabdu jechuudha. Toleen. ونزل عليكم في الكتاب. وقد نزل، dhugaattu Rabbiin olaane buuse، عليكم، وقد نزل الله، dhugaattu Rabbiin olaane buuse jedha. ربكم irraa qabe، عليكم، isin irratti، في الكتاب، Qur'aana keessatti isin irratti buuse. أن إذا سمعتم آيات الله. Maal jechuudhaan buuse jennaan، نزل معنaa qawlii of keessaa qaba. بأن إذا سمعتم، yeroo dhageeysan، آيات الله، aayata Rabbi yeroo dhageeysan isin mu'mintoonni. يكفر بها. Yukfaru bihaa jennaan kan isiin mormamtu, kan inni mormamu yoo dhageeysan aayata Qur'aanaa. Waqad nazzala calaykum, dhugaattuu Rabbiin olaane isinitti buuse, fil kitaabi, Qur'aana keeysatti, bi'an idaa samictum aniin tafsiirii yaada nazzalaatu macnaa qawli of keeysaa qaba. Yoo dhageeysan aayaatillaahi, aayata Rabbii Qur'aanaa, yukfaru bihaa. Yukfaru bihaa wa yustahza'u bihaa. Yukfaru bihaa, kan itti kafaramu yoo dhageeysan, wayustahza'u bihaa, kan Qur'aanatti qishnaan godhamu yoo dhageeysan. Falaa taq'uduu ma'ahum. Falaa taq'uduu, hin taa'inaa, ma'ahum, kaafiriinaa wajjin hin taa'inaa, kaafirtoota munaafiqtoonni jaallatu sanaa wajjin. Hattaa yakhuuduu fi hadiithin ghayrihi. Hattaa yakhuuduu, hanga jarri seenanutti, fi hadiisin jennaan ay fi qissatin, seenaa ukhraa biraa keeysa hanga jirri seenanutti, fi hadiisin ghayrihi ay fi qissatin ghayri alqur'aani ay fi qissatin ghayri alqur'aani, seenaa Qur'aanan ta'in kan biraatti seenanu wajjin hin taa'inaa jedha. Kun idaa khiftum, yoo sodaatanii wajjin taa'uu dhabuun. Amma idaa lam takhaafuuhum, yoo jaran sodaanne immoo, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadii, kaballa dhaan dhowwuudha jechuudha. Innakum Innakum idhan mithluhum. Innakum, isin jedha Rabbiin guddaa, yaa mumintoota, idaa qacadtum macahum, ya jaraa wajji yoo seente teessanii, innakum, isin, idan jennaani idaa qacadtum macahum, kaafiraa wajjin teenya, waqta istihzaa'ihim bilqur'aani, yeroo jarri Qur'aanatti qishnaa godhu jaraa wajjin teenyaani, Mithluhum. Misluhum, fakkaataa jaraatii, fil kufri walcazaabi, في الكفر والعذاب، في الكفر العملي، كفر hojiitti، دون الاعتقادي، كان عقيدة مميت. ويقال، نجدم، في الكفر العملي والاعتقادي، ظاهرumatti guuttaniittu amala lisaaniin kafartaniittu, aqidaanis kafartaniittu. Akkamitti garaan keessan ishii isinii jedhe? Utuu kaafirtichi munaafiqtichi Qur'aanatti qishnaa godhu akkamitti garaan ishii isinii jedhe? Innakum idan misluhum fil kufri al-amaliyyi wal i'tiqaadiyyi, yaanni keessanis dideera jara mormuu. Innakum idan misluhum fil kufri al-amaliyyi wal i'tiqaadiyyi, namni yaada isaatiin, aqiidaa isaatiin jecha jaraa mormu fuulli nagaan ta'u jaraa wajjin taa'uu hin danda'u. Amaliyyi jechuun hudduu lafatti danqaree wajjin taa'uudha. Hojiinis kafare. Jarri gangalatanii miti kan mormaa jiran. Taa'anii hirkatanii mormaa jiru. Hirkatee dhaggeeffataa jira waan ta'eef amalii. Wal i'tiqaadii, yaadaanis akkuma jaraati. Maal jennaan, hiina tahannaytum biqawlihi, yeroo yaadni keessan, qalbiin keessan jecha isaatti gammadee tizzi isinitti jedhee wajjin teessan, isinis fakkaataadhuma isaatii. إن الله جامع المنافقين والكافرين. Kunoo munaafiqa godhe i'tiqaadaan kafarsiisee aayinni dubbiudha. Inna Allaha, Rabbiin olaanaani, jaamicu, walitti qabaadha, المنافقين، munaafiqtoota، الذين يقعدون معهم، jara wajjin taa'u. Nifaaqni immoo i'tiqaadiyyuu badda. المنافقين الذين يقعدون مع المستهزئين، المنافقين الذين يقعدون مع المستهزئين، munaafiqtoota jara Quraanatti nama qishnaa godhu wajjin taanu Rabbi walitti qabaadha. والكافرين. والكافرين في جهنم جميعا. Kaafirtootas walitti qabaadha. Ay مع الكافرين في جهنم, ibidda jahannamaa keeysatti, جميعا jennaanin hunduma jaraa bakkatti, bakka tokkichatti jedha. الذين يتربصون بكم. هم الذين، jarri jara، هم الذين، munaafiqiinaaniif kaafiriinaan sun walirratti axxafe waan ta'eef walirratti axxafe، لأن العطف بالواو هنا للمرادفة، عطفي واو انت asitti tokkichum. Munaafiqiinaani kaafiriinaan kun asitti tokkuma. Aqiidaan jara maali? الاستهزاء بالقرآن، qur'aanatti qishnaa gochuudha waan ta'eef. هم الذين، منافقون، munaafiqiinaan suniif kaafiriinaan sun، هم الذين، jarri jaraa، يتربصون، eeganuudha، بكم أيها المؤمنون، isinitti eegu yaa mu'mintootaa. فإن كان لكم فتح من الله. يتربصون بكم. Isinitti eegu ayyuhal mu'minuuna yaa mu'mintootaa isinitti eegu. Ma'muulichi maal kan eegamu sun? Tarabbasuuna bikum maa guyyaa mee waggaa meeqa qaddarre waggaa 14ffaa mume darsii 14ffaadha kun natti fakkaata qaddarre fidaa gama. Yatarabbasuuna bikum kan isinitti eeganuudha jarri maaloo? Maali? Al maali? Al? Al-ghaflat. Eesh kan biraa? Al? Al-ghalabata. Dhaggeeffatamteetti jechuudha. Reekerdiin dhaggeeffatamee jechuudha. Yatarabbasuuna bikum al-ghalabata ayyuhal mu'minuuna. Jarri jara isinitti eeganuudha. Injifatamuu keessa yaa mu'mintoota yatarabbasuuna bikum al-ghalabata. فإن كان لكم فتح من الله. ففي التربص yeroo eeganu kana إن كان لكم yoo isiniif ta'e ففي تربصهم yeroo isinitti eeganu kana إن كان لكم yoo isiniif ta'e فتح injifannoon من الله. Rabbiin biraa injifannoo yoo isiniif ta'e nasrii. قالوا ألم نكن. فتح jennaan أي نصر على العدو aduwwi irratti nassaramuu yoo isiniif ta'e tumsamuu من الله Rabbiin biraa kan isiniif qaddarame. قالوا ni jedhu munaafiqiinaan suni ألم نكن معكم. ألم نكن قالوا ni jedhu المنافقون munaafiqtoonni ni jedhu ألم نكن معكم nu isinii wajjiniin hin taane jedhu. وإن كان للكافرين نصيب. وإن كان yommuu ta'e للكافرين kaafirtootaaf نصيب jennaani carraan injifannoo نصيب الغلبة عليكم carraan isin irratti injifachuu نصيب jedhee duniyaa bichatti gabaabse فتح hin jedhamu kan kaafira نصيب الدنيا النصيب نصيب الدنيا الفتح فتح الدنيا والآخرة nasrii addunyaa fi aakhiraat نصيب jennaan carraan injifannoo نصيب الغلبة عليكم قالوا ni jedhu munaafiqtoon. قالوا ألم نستحوذ عليكم. قالوا ni jedhu المنافقون من munaafiqtoonni ألم نستحوذ عليكم nu isin irratti in tiksinee jedhu maal jennaani ألم نستحوذ عليكم isin irkatti hin tiksinee nu دينكم diinii keessan isin irratti hin eegnee nu بالقلب qalbiidhaan diinii keessan isinitti harkatti eegaa turre jedhu qalbiidhaan eeganii ka dhuguma qalbiidhaan munaafiqtoonni kaafirtoota harkatti qalbiidhaan diinii eegu garaadhaan eegu jedhu akkamiin jirtu hedduu kana jedhanii fuulaan seefii godhanii kaafira bira darbu waan ta'eef qalbiidhaan harkattee ألم نستحوذ عليكم isin hirkatti hin eegnee hin tiksineynu دينكم بقلوبنا amantii keessan qalbii keenyaan isin hirkatti eegaa turre mikkoo jedhe ونمنعكم. ونمنعكم من المؤمنين. ونمنعكم من المؤمنين ونمنع سركم iccitii keessan hin dhoksineennu من المؤمنين من سماع المؤمنين mu'mintoonni dhaggeeffachuu dhagahuu ونمنع سركم iccitii keessan hin dhowwanneenu من سماع المؤمنين mu'minni dhaga'uu hin dhowwineenu hin dhowwanne ونمنع hin dhowwanne سركم iccitii keessan yaa jara keenya maalirraa jennaan من سماع المؤمنين waraanni mu'minaa dhaga'uurraa iccitii keessan hin dhowwanneenu himuu dinneen بينكم يوم القيامة. Yoo jedhi nu gaafate sitti himnu akkamitti jiru namichaati bira dhayxe gaddaa addunyaa kee miti yoo jedhe haa rakkoo baay'ee sodaataa jiru jenne malee cimaa jiru isin irratti baay'ee deemaa jiru jajjabaadhaa karaa akkanaatiin dhaqaa ofirraa dhowwaa jenne yoom takka iccitii kennine. فالله يحكم بينكم يوم القيامة. Yaa aayata kana akka Rabbiin olaane si cimse ma'anaa keessi quwwaa qaba ma'anaan isaa jedhan. والله Rabbiin olaanaani يحكم ni murteeysaa jedha Rabbiin guddaan بينكم yedduu keessaniif وبين المنافقين yedduu munaafiqtootaa ni murteeysaa يوم القيامة guyyaa qiyaamaa jarri cazaaba dhaqanu jedhe ولن يجعل الله. الله للكافرين. وعلى كل حال لن يجعل الله akka fedhe haa ta'u har'a ashkaramuuna jiraatu maleen وعلى كل حال وعلى كل حال واعتزاز وعلى كل حال واعتزاز. Wataharrukin ciminaanis yeeqamaanis lan yaj'ala Allahu rabbiin olaan hin taasifne lilkaafiriina kaafiriina ala almu'miniina sabiila lilkaafiriina kaafirtootaaf hin taasifne rabbiin guddaanii ala almu'miniina mu'mintoota irratti hin taasifne sabiila alghalabati karaa injifannoo Allahaan kaafirtootaaf mu'mintoota irratti hin taasifne hin ta'us. إن المنافقين يخادعون الله. إن المنافقين منافقتونين جر قران كافرا ظاهر مؤمنا يخادعون الله ربي قومسو كما في مقاصدهم akka yaada jiraa keessa jirutti rabbiin gowwoomsaa jiru wahuwa khaadi'uhum wahuwa innis immoo khaadi'uhum jara gowwoomsaa haqiiqatan Haqiiqaadhaan jara gowwoomsaa dhugaadha kan Rabbii guddaa kan jaraa immoo se'umsaani. Innal munaafiqiina munaafiqtoonni jarri garaan kaafira zaahirri mu'minaa kaafira seesisaa ta'anuu nu keeysani jedhani yukhaadicuuna Allaha Rabbiin gowwoomsu kamaa fi dhannihim akka yaada jaraa keeysatti wahuwa Rabbiin olaanis khaadicuhum jara gowwoomsaa haqiiqatan dhugaadhaan jara gowwoomsa inni immoo وإذا قاموا إلى الصلاة. وذلك سنس إذا قاموا يرو دابة وذلك الخداع قوم سن إذا قاموا يرو دابة إلى الصلاة غير صلاة يرو دابة قاموا كسالى قاموا جرني دابة كسالى تاتيا وهالتان دابة يظنون أنهم يشبهون على الله رب الرتفك ساجر رسو وفي الحقيقة حقيقة ما يخادعون أنفسهم يراؤون الناس نما التقرسيفة يراؤون الناس المؤمنين أن لا يقاتلوهم نما مؤمن توتا التقرسيفة وكجر جرى إلا اللي ولا يذكرون الله ولا يذكرون الله إلا قليلا ولا يذكرون الله ربين إن ذكرنوا كثيرا دنو ربين إن ذكرنوا Waa'ee Rabbiin dubbatanu baay'isanii illaa qaliilan yeroo xiqqoo malee. Mudhabdhabiina. Wadhaakiriina Allaha kasiiran wadhaakiraati jedhe moominniin harkaa danata iimaanii isaati kan harkaa daneessa. Zikirii isii xiqqoo itti mukuu baanu qaba ce'umsaa godhatanu munaafiqnis hin zaakkara. Kun bu'aa immoo hin qabu. Qaliilli sun maal jennaan bihasabi Maa yasma'ul mu'minuun ammuma mu'mintoonni dhaga'uudha jechuudha. Muzabzabiina bayna dhaalika. Wa'aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muslim Haafuz. Ee jammarameera. Jarsii hordofaa hin irraanfatinaa. Tole. Muzabzabiina bayna dhaalika. Muzabzabiina jennaani haala yadduu deemoo ta'aniin. بين ذلك جنان أي بين المؤمنين والمنافقين والكافرين مذبذبين على يدو ديموتان إن المنافقين يخادعون الله مذبذبين حال يدو ديماتان بين ذلك الكافرين والمؤمنين يدو كافر توتاتف مؤمن توتا حال يدو ديماتان لا لا إله هؤلاء. لا يكونون Laa yasbutuuna hin ragga'anu ilaa haa'ulaa'i al-kaafiriina gara jara kaafirtootaa sanattis hin ragga'anu. Walaa yasbutuuna hin ragga'anu ilaa haa'ulaa'i al-mu'miniina gara mu'mintootaa kanattis hin ragga'anu munaafiqtoonni. Waman yudlilillah namni Rabbiin olaane isa jallise fil azali fil azali azalitti durumaa namni Rabbiin olaane qadaraan isa jallise falan maali jedhe Falan tajida lahu sabiila. Falan tajida lahu isaaf arguu hin dandeessu yaa Muhammadu sabiila alhidaayati karaa qajeeltumaa yawmiyyan har'a isaaf arguu hin dandeessu. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu. Yaa insaan nan dhugoomsita wahdaaniyyati tokkichummaa kiyya. Laa tattakhidhul kaafiriina awliyaa'a. Laa tattakhidhu hin taasifatinaa alkaafiriina finciltoota tokkichummaa kiyya mormuu qur'aana kiyya mormuu nabii kiyya mormuu hin taasifatinaa. أولياء من دون المؤمنين. Awliyaa jaalalloon taasifatinaa min duunil mu'miniina mu'mintoota dhiiftanii mu'mina lafarraa dhume moo maal gochayyi barbaaddu garaachaa jedhe. أتريدون أن تجعلوا أتريدون Sila ni barbani feetanii أن تجعلوا لله عليكم an tajaaluu taasisuu lillaahi rabbiif taasisuu alaykum ofirratti rabbiif taasisuu سلطانا مبينا Ragaa ifa galaa yawma alqiyaamati ay hujjatan mubayyanatan ragaa ifa galtu guyyaa qiyaamaa alaa nifaaqikum munaafiqummaa keessan irratti rabbiin ragaa ofitti taasisuuf moo maal inni namni kaafira jaallatu yooma zaahira wajjin hojjetachuu ta'e malee munaafiqa qulqulluudha beekamaadha. Wajjin mu'minaa wajjin. Mu'minaa wajjin jiraachuu waajiba. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Innal munaafiqiina jarri garaan kaafira zaahira amanan kaa'inuuna ta'oodha yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa fi في darki الدرك الأسفل من النار. Sadarkaa jalaa keessatti ta'aadha min annaari min tabaqaati nnaari sab'ati kutaalee jahannamaa torbanirraa gara jalaatti isa tokkoffaa jalaarra garuu jarri. ولن تجد لهم نصيرا. Min tabaqaati nnaari sab'ati sadarkaa ibidda jahannamaa torbanirraa isa jalaa seenu jarri fir'auniin jalatti illee gubatu abii jahaliin jalatti illee munaafiqni yaada isaatu hamaan anumtuutuun argee gara jalaattan guba tun qabaadhe ibidda wayii tunaa miijjate munaafiqni moo. Maal jennaan garaa nama fayyada walan tajida. ولن تجد لهم نصيرا. Walan tajida lahum ati jaraaf hin gartu munaafiqtootaa fi yaa Muhammadu nasiiran nama jara tumsu wama jaraaf tumsu nagartu guyyaa qiyaama illa alladhiina taabuu. Kaafirtoonni wal caalu sadarkaa biddaa galu. Wal caalu munaafiqni jala mushrikni taana kaafirri noormaaliin ambassaan immoo sadaffaa irratti gubata. Munaafiqni ibidda keessaan ba'u warri sifa sana arfan guuttatu. Mukinni guuramu kun gurbaa'ee sadaqaa toleen. إلا الذين تابوا. Illa alladhiina taabuu jara toobate malee munaafiqtoonni ni toobbata jechuun kun argame. وأصلحوا. Edaan toobbata kunoo quraanaa agarre waaslahuu maa afsaduu illa alladhiina taabuu jara toobbatan malee an nifaaqihim qabla almamaati illa alladhiina taabuu jara toobbatan malee وأصلحوا. An nifaaqihim munaafiqtummaa jaraarraa qabla almamaati waaslahuu warra tottolche malee amala maa afsaduu dalagaa waan balleessaa turanii sana. واعتصموا بالله. واعتصموا والرقبة مليم بأوامر الله يجج ربيتي ووحدانيته توكيشما سانا مقبة ملي وأخلصوا. وأخلصوا دينهم لله. وإلا الذين أخلصوا والرقل كل ليس مل دينهم عبادة جرى لله ربي بيتشاف والرقل كل ليس دوة جهنم سينا المنافق توني. فأولئك مع المؤمنين. فأولئك جرك سنا سني يدخلون الجنة مع المؤمنين جنة نمسينو مؤمن توتاوجي يدخلون الجنة جنة نمسينو مع المؤمنين مؤمن توتاوجين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. غنا يؤتي الله ربنا لا نكلا المؤمنين مؤمن توتاف غنا ربنا لا نكلا ما أجرا عظيما. أجر إيمانهم وأعمالهم الصالحات ثواب إيمان دراتي دلقا جرا غاري تاتي عظيما قدا كنت ربنا لا نكنا فيه ما يفعل الله بعذابكم. ما معلومي أي شيء معلوم يفعل الله ربنا لا نهجتا مالتي قدا بعذابكم إن شكرتم. بعذابكم أيها المنافقون إسن عذبوتي مال فودا يا منافق توتا إن شكرتم يوسن غلطهم فتن نعمه وارجو ماسا. وآمنتم. وآمنتم وحدانيته تكتشم ماسا يودقهم ستن إسن عذبوتي مال مفودا يا جرى منافق توتا قراراري جدا أشنا من النار ربي مالت إسن عذبوتي مال فودا يا. Xibsii wayii xabbasatee nyaataayyii qoraanis hin godha moo maal isinitti fuudha amanuu dhabdanii jennaaniyyi qoraan ibiddaa isin godhe malee tola gubattu achittis Rabbi qursii wayii bilcheeffatee ittiin isiniin nyaachuu miti hojuma keessaniin isin guba waan ta'eef maalitti godha yaa sheeki daras yaa gabare naggaade hojjata Yaa xiqqa gudda dhiira dubartii maa yaf'alu Allahu bi'azaabikum. Maa Rabbi isin azabutti maal fuudha? Innoo waan nyaatu kan qoraan godhe ittiin hin firfirii yoo isiniin hojjetachuu miti. In shakartum yoo isin galatoonfattan ni'amahu arjummaa isaa wa aamantum wahdaaniyyatahu tokkichummaa isaa yoo dhugoomsitan maal isinitti godha? Ayyee. وكان الله شاكرا عليما. وكان الله إلهينis ta'e Rabbiin guddaani shaakiran galatoonfataa ta'e maal jennaan man aamana bihi aliiman beekaa ta'e Rabbiin ni beekaa utuu beeku waan jallisu. لا يحب الله الجهر بالسوء. فصدق الله العظيم هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وسلم. Toohida toohida.